jechuun sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Sagaleen qeerroo bilisummaa Oromoo torbaanitti guyyaa sadii facaasaa yookaan kibxata kamisaa fi jimaata akka lakkoofsa sa'a Oromootti galgala keessaa sa'aa 7 walakkaa hanga 8tti meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,840 irratti qilleensa irraan isiniif darbuudha. Kun sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Kamisa gurraan dhala 8 bara 2018 ashama akkam jirtu kabajamoo fi jaalatamoo dhaggeeffattoota sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo. Kun qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo kallattiin Oromiyaa irraa isiniif darbaa jirudha. Sagantaan keenya akkuma beekamu oduu isin dhageessisuun eegalla. Itti aansuun gaafiif deebii barsiisaa odaa waliin taasifne kutaa 2 isaa isin biraan geenya. Wallee warraaqsas qaama sagantaa keenyatti. Isin keessummeessaa kasii waliin turuun ibsaa dhaabasaati. Hanga xumura sagantaa keenyatti waliin turaa jechaa amma kallattiin gara oduuttan isin dabarsa. Ashama akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattoota keenya oduu guyyaarraaf qopheeffanne qabadhee dhiyaadheera. Oduu waliin aan Abdii Bilisummaati. Mootummaan wayyaanii maqaa hidhamtoota siyaasaatiin uummata gowwoomsaa jirtu manguddoota dabalatee haga ammaa namoonni hedduun hidhaatti dararamaa akka jiran beekameera. Obbo Siidaa Taliilaa manguddoo umurii ganna 73 dabalatee jaarsoliin Shawaa Bahaa aanaalee Bancuqqaalaa irraa dhumaatii Irreechaa bara 2016 booda qabamanii hidhaman torban darbee gan lakkifamu jedhamus haga ammaatti kan hin lakkifamiin jiran ta'uun beekameera. Bara 2016 aanaa kanatti mootummaan wayyaanee ilmaan Oromoo namoota 27 guyyaa tokkotti ajjeesuun ni yaadatama. Mootummaan abbaa irree kun lubbuu namoota ajjeefamaniif gumaa kaffaluu utuu qabu warra afaan mana hidhaatti dararaa jira. Hidhamuun maanguddoo kanaatiif abbootiin gadaa deddeebi'anii mootummaa naannoo Oromiyaa gaafatanis ni ba'uu jedhamanii sassabamuu malee hidhamtoonni ba'uu hin dandeenye. Godin iluu abbaa booraa aanaa haaluu magaalaa Ukkaatti kaabinoonni OPDO ergamtoonni wayyaanee qeerroo fi uummata Oromoo sabboontota heraarsaa kan jiran ta'uu maddeen qeerroo magaalaa Mattuurraa gabaasan. Kana malees uummata amantaan walitti buusuuf shira gurguddaa xaxaa akka jiran uummanni irratti dammaqee jiraachuutu barame. Kabajamoo dhaggeeffattoota keenya oduun guyyaarraaf qopheeffanne kanuma qophiilee keenya afaan waliin turtii gaarii. Kan dhaggeeffataa jirtan qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo meetir baandii 16 yookiin kiiloo heerzii 17,840 irratti isiniif darbaa jirudha. Oduu kas hin dhageessise jaal Abdii Bilisummaa ture. Horii buli jenna. Kanatti aansuun wallee warraaqsaa tokkoon booda gara qophii itti aanuttan isin dabarsa. Ammas waliin turaa jenna. Seenaa gabda biyya koo ni gaboota ni gamte. Alagaan sinnaatu yoomuu lafee jannoo ta'an ijaarame. Kabajamoo dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya darbeen gaafiif deebii barsiisaa odaa wajjiraan taasifne kutaa 1ffaa isin biraan ga'uun keenya ni yaadatama. Ammas kanatti aansuudhaan kutaa 2ffaa isaa isin biraan geenya ni waliin tura. Adda bilisummaa Oromoon bara bu'uureffamee bilisummaa Oromoof walabummaa Oromiyaa mirkaneessuuf qabsoo hidhannoo eegalee kaasee haga ammaa qabsoo hadhooftuu biyya isaa fi uummata isaatiif geggeessaa jira. Mee akka barsiisaa tokkootti, akka miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo tokkootti, akka lammii Oromoo tokkootti bu'aa adda bilisummaa Oromoon uummata kanaaf bara hundeeffame kaasee buuse hundas ta'uu baatu wantoota ijoodha jettee yaaddu mee dhaggeeffattoota keenyaaf gurra buusi. Yoo dhugaa dubbannee itti dabala isin qabu. Waan bu'aa dhaabni adda bilisummaa Oromoo buuse yookiin bu'aa qabsoo bilisummaa Oromoo yookiin adda bilisummaa Oromoo kana hinneetillee waan finnu miti. Kitaabaanis barreessinee waan finnu miti. Akka waliigalaatti garuu wanti nu jennuun adda bilisummaa Oromoo jalqabarraa kaasee Oromoo sirna gabrummaa waggaa dheeraa jala ture kana karaa adda addaatiin akka inni of baru gochuuf yaalii inni taasisee waan salphaa tokko miti. Akkuma beekamu bara 1880 eegalee erga
umman oromo ballan sirna bittaa gabrummaa jalatti kaase oromoon maqaa oromoon illee yaamamaa turre kaan maqaa arrabsoo sirrinaaf jecha nu moggaase kaan ammoo maqaa amantaa nuuf yaamee kaan maqaa saba wallaatiin of yaamee kaan ammoo maqaa gosa xiqqaatiin of yaamee oromoo wanti jedhamu kun hanga baduu ba'ee addi bilisummaa oromoo gaafa qabsootti seenurraa kaase oromoo jedhi of yaame kan jedhu uummata bal'aa kana kan maqaa amantaa isa of yaamu kan maqaa saba gosa xiqqaatiin of yaamus kan maqaa arrabsoo sirni naaxxanyaa nu moggaasin of yaamu hunda kan oromoo jedhee akka inni of yaamuuf wareegama guddaatti kaffalee uummata dhiyaangaa ba'aa jiru kaabaangaa kibbaa jiru kana hunda itti dadhabee itti wareegamee oromoo jedhee akka inni of yaamu gumaacha guddaa kan godhe adda bilisummaa oromooti. Achiin boodas adda bilisummaa oromoo bu'aa inni fide keessaa qubeen dhaloonni qubee irrattiin waan barbaade ibsatu aartii itti guddifatu afaan barnootaa godhate afaan saayinsii fi teekinooloojii godhate kana adda bilisummaa oromootu itti wareegamee achiin gahee akkuma beekamu qubee laatinii fayyadamee oromoon afaan isaan barachuu nafee afaan qubee saabaatiin afaan isaa barachuun yeroon isaa dhiyoodha. Kana keessatti sirnuma darbe keessattuu afaan Oromaa yookiin afaan Amaaraan barachuuf mirga yeroo dhabaa turetti adda bilisummaa Oromoo garuu keessattuu daangaalee karaa ba'aa fi lixaa kana akkasumas karaa kibbaa ba'aa kanaan dawoo qabsoo bilisummaa Oromoo yookiin dawoo adda bilisummaa Oromoo kanneen turan karaa Hargee, Lamaanii, Baalee, Gujii, Booran akkasumas karaalee lixa Wallaggaa kana. Maanguddootaaf namoota gurguddoo kaasee hanga ijoolleetti dhagaa irratti mukarratti qubee bocanii barsiisaa turan sirna dargii gara dhumaa keessa uummanni oromoo otoo akka kanaatti mana barumsaatti afaan isaan barachuun eegaliin dura uummata gurguddaa hangarraa kana jiran kana yoo gaafanne seeraan qubeessu afaan oromoo kana baratanii seeraan kan qubeessan isaan ture dura dhagaa irratti baratanii mukarratti baratanii achi booda qabsoon kun dhufee sirna dargii akka kuffiisanii. Qubee kanaan bareechanii akka afaan isaan uummanni Oromoo baratee afaan isaan eenyummaa isaa baratu akka inni afaan isaan waa'ee isaa seenaa isaa barreessu adda bilisummaa Oromooti. Dhiigaaf lafee kana aarsaa itti godhee lubbuuwwan kumaatamaaf itti lallakkaa'amanitti wareegee afaan keenyaan akka barannu isaantu nu godhee. Kana qofaa miti adda bilisummaa Oromoo guyyaa. Qabsoo isaa eegalee kaasee daangaalee Oromiyaa eeguu irratti fakkeenyaaf daangaan Oromiyaa jalqaba irraa kaatee erga guyyaa gabrummaa kaatee keessattu gabrummaa durallee yeroo sirra gadaa naannoo jaarraa 16ffaa keessa daangaa isaanii diinaa weeramte fudhachuu irraa eegalee dhiigaan eegama. Hangaarraattis daangaa Oromiyaa dhiigaan kan eegaa jiru adda bilisummaa Oromooti. Addi bilisummaa Oromoo akkuma beekamu daangaalee karaa Beenishaangul Gumuziin kaasee karaa Gambeellaa karaa Sumaaleetiin godinaalee shanti wal daangessaa Hargee lamaan Gujii Baalee fi Boorana kanneen kana hunda guyyaa sirni wayyaan kun erga aangootti dhufee daangaalee san akka walitti bu'amu qofaaf karaa banee san gidduudhaaf fayyadamu waan dhiiseef. Gaarrenii fi sululaawwan naannoo sana jiran irratti hidhannoodhaan naannoo sana rukubachuudhaan daangaa Oromoo eegaa har'aan kan ga'e adda bilisummaa Oromooti. Kana malee afaanti Oromoo kunarra akka dubbatamu yoo xiqqaate jechaafillee afaan hojii naannoo Oromiyaa akka ta'u kan godhe adda bilisummaa Oromooti. Afaan barnootaa bira darbee afaan hojii akka kan ta'u isaantu godhe. Hanga har'aa kanattillee qabsoon. Silaa erga sirni wayyaanee kun maqaa kijibaatiin dhaabbata dimokiraatummaa uummata Oromoo dhee dhaaba sobaa yookiin dhaaba ittiin biyyattii kana saamee gabroomsu erga bixxilatee booda silaa guutummaatti uummata Oromoo kana gabrummaa jala galchee qabeenya isaa akka fedhetti kan saamu maqaa adda bilisummaa Oromootiin uummanni yeroodhaa gara yerootti itti dammaquudhaan akkuma ammas jennee qeerroo bilisummaa Oromoo sun beessuudhaan uummata kakaasaa. Akka uummanni kun qabeenya isaa, mirga isaa, lafa isaa kana diinaaf hin kennine akka inni falmatu godhaa hangarraa kana ga'ee sadarkaarraa kanaan kan ga'ee walumaa gala dhaabni ijaaramee adda bilisummaa Oromoodhaan alatti qabsoo uummata Oromoo kanaaf bu'uura gad dhaabee hangarraa Oromiyaa eegee Oromoo kana
akkani falmatu kakaase falmatee fi gaachana taasisan ga'ee adda bilisummaa oromoo qofadha. Kanneen karaa nagaa qabsaa'anii yoo jiraatan isaanuu karaa tokko yoo ilaalle addi bilisummaa oromoo jiraachuu isaati irraa kan ka'e malee sirni faashistii wayyaane kun oopiidiyoo irraa kan kafe oopiidiyoo kan akka garaa isaatti ergateetti fayyadamuu irraa kan hafe karaa nagaa illee akka falmataniif ni eeyyamu ture. Kunis yoo jiraachuu adda bilisummaa oromooti. Yoo waan kana maqaa dimokiraasiitiin akkatti sossobee ofitti qabu baate uummanni kun hundi adda bilisummaa oromootti makamuudhaan haruma kana qabsoo hamaa nurratti godha waan jedhuuf sunuu sababa jiraachuu adda bilisummaa oromootiin. Kanaafuu gaheen adda bilisummaa oromoo qabsoo bilisummaa oromoo yookiin qabsoo abbaa biyyummaa oromootiif taasisee waan tokko lama jennee har'a kana himnee finnu miti yookiin waan namni tokko taa'ee katabee fitu miti waan bal'aadha. Egaa bu'aa adda bilisummaa oromoon uummata kanaaf buuse tokko yookiin lama jedhanii himanii fixuun hin danda'amu. Kuni akkuma namni tokkuma lama akkati nuuf kaastuuf si gaafadhe malee silas gara gaaffii keenya isaa ta'anitti dabarraa. Dhaabni kun yookiin adda bilisummaa oromoon jechuun kootii bara hundeeffame kaasee diina guddaa uummata oromoo fi diina guddaa oromiyaa waliin kan inni wallaansoo wal qabaa turee fi itti jiru. Bu'uura isaarraa yookaan bifa adda addaatiin yeroo waldaa Maccaabtuu Lamaa jedhee socho'aa ture keessa mootummaa Hayila Sillaasee waliin wallaansoo guddaarra ture. Ergasii erga adda bilisummaa Oromoon mootummaa Dargii waliinis akkasuma wallaansoo guddaarra ture. Amma sirna mootummaa wayyaanii waliin wallaansootti jira. Bu'aa bahii kana hunda keessatti wareegama qaalii kaffalee biyya kana tiksee asiin ga'eera. Asirratti waan si gaafachuu barbaadu akka waliigalaatti dhaloonni har'aa kun kan kaayyoo adda bilisummaa Oromoo galmaan ga'uuf hojjetu moo kan diina waliin michoomee hojii diinummaa irratti hojjetutu hedduu uummata jettee yaadda? Akkuma beekamu egaa uummanni bal'aan uummanni Oromoo xiqqaatu miiliyoona 70tti tilmaamama. Uummata bal'aa kana keessaa turuuti uummata xiqqaa garee 5 garee 6 ta'u keessaa iyyuu wantoota garaagaraa wantoota waliin fakkaannee hedduu argita. Uummanni Oromoo garuu uummata bal'aa gana bal'atu gana heddummatu kana ta'ee gabrummaa waggaa dheeraa kana keessa yeroo ture irraa ka'ee hunduu kallattii garaagaraa kanatti yeroo agaagamu yookiin immoo kaayyoo hin beekamne kaayyoo burjaajaan kan jiraatu kana hedduu argina. Haa ta'u garuu bu'aa wareegamtootaa irraa kan ka'e dammaqinsi uummata Oromoo keessatti yeroo gara yerootti da'aa dhufee hangaarraa kanarra ga'ee jira. Ta'us garuu qabsoon Oromoo kun kallattii tokko qofaan deema yoo jennes xiqqoo haalatti nu rakkisu qaba. Akkas jechuun kiyya qabsoo keessatti gahee guddaa taphatee adda bilisummaa Oromoo asiin haa ga'u malee ayyaan lallattoonni hedduun uumamaniiru. Anatu isiniif beekaa yookiin immoo anatu isiniif qabsaa yookiin immoo qabsoo kana kan hoogganu anatu abbaadha kan jedhan kanneen damee diinaa ta'anii harka lafa jalaatiin diina waliin dalagan hedduutu argamu. Kana keessatti uummanni Oromoo gabrummaadhaan yeroo hedduu burjaajeetti jeeqamaa ture kun wantoota kan adda baafachuuf kanneen itti ulfaatan hedduu jiran. Namootuma maqaa qabsoo Oromoodhaan yookaan immoo namootuma waa'ee qabsoo abbaa biyyummaa Oromoo dubbatan arginaan Oromoon duubni isaanii maal akka ta'e qorachuudhaaf namni ga'umsa qabu nama muraasa. Sababa kanaaf yeroodhaa gara yerootti wantoonni akkasii kun yeroo uumaman qabsoo kana gara hundatti fuudhanii kaan gara naan fuudhee qileetti kan nuqu jira, kaan gara naan fuudhee kallattiin taane irra oofee dhaqee harka diinaatti kan nuqu hedduu waan jiruuf keessattuu dhaloota yeroo ammaa kana keessa dammaqinsi bal'inaan haa jiraatu malee eenyu akka isa dammaqsi yookaan immoo qabsoo kanattu eenyu akka jiru maaltu maal akka ta'e diinaa firallee kan adda hin baafanne. Kan akkasumaan sagalee yaa dhagahee weerareeti akkasumaan fiigus hedduutu argama. Sababa kanaaf namni irra caalaan isaa adda bilisummaa yookiin immoo kallattii qabsoo adda bilisummaa Oromoo qabatee deemurra jira jechuun ni ulfaata namoota hedduu jira. Akkasumas kijiba arraba OPDO yookiin immoo kijiba arraba leenjitoota wayyaanii yookiin immoo ergamtoota wayyaaniitiin kan goofamanillee ni jiranii. Walumaa galatti dhaloonni ammaa kun namuma waan qabsoo Oromoo dubbatu hundaaf yeroo hiriiru ni argina. Haa ta'u garuu as keessatti wanti nu hubachuu qabnu OPDO jechuun akkuma beekamu duraanis kan ofiin of danda'e kaayyoo mataa isaa godhatee Oromoo kana bilisa baasuuf hundeeffame otoo hin taane kan wayyaaneen gara feetitti ergattee
waan isaan afaan Oromoo dubbatanii waan isaan Oromiyaa keessa beekaniif isaaniin qabattee harkaan miila godhattee ittiin Oromiyaa kana saamtee uummata Oromoo kana gabroonfattee jiraachuuf kan isheen bittilattu kan isheen uummatte waan ta'eef isaanirraa bilisummaa eeguun yookaan jijjiirama tokko eeguun abadan waan hin taanedha. Akkas jechuun bakka titiisni galtu takka irraati damma eegu jechuudha. Sababa kanaaf kana malees qaamonni garaagaraa maqaa dhaabbata siyaasaa beekamaa yookiin murtaa'aa hin qabne yookaan immoo kan yeroo yerootti kaayyoo jijjiiraniidha maqaa dhaaba isaanii jijjiiraa oolan kanneen qabsoo burjaajessuuf uumamanii ni jiru. Haa ta'u garuu as keessatti wanti nu beekuu qabnu Adda Bilisummaa Oromoo guyyaa hundeeffame irraa kaasee kaayyoon isaa qabsoon isaa guyyaa takkaillee kallattii isin jijjiiranne duubas deebi'een beeku. Sababa kanaaf Oromoon nan qabsaa yoo jedhe. Kallattii Adda Bilisummaa Oromoon qabsaa'u qofa. Hedduutu jiran dhaabbileen Oromoo qabsoofnaadhaan guyyaa Adda Bilisummaa Oromoo hundeeffamirraa kaasee isaan cinaa dhaabbatee akka isaan raafaman yookiin immoo akka uummanni Oromoo humna guddaa garasitti naanneffanne godhanii uummata Oromoo Adda Bilisummaa Oromootti makamurraa qooddachuuf fakkaatanii fakkii Adda Bilisummaa Oromoo godhachuudhaan kan bira dhaabbatanii diinatti taa'aa turan hedduu jiru. Isaan kan dheerate waggaa shan turaa kaan waggaa lama waggaa sadii keessatti deebi'anii kufuu yookaan maqaa jijjiirrataa dhufuu Adda Bilisummaa Oromoo guyyaa jalqabarraa kaasee garuu qabsoo isaa karaa qajeelaa ta'een itti fufee har'aan kana gahee waan jiruuf dhaloonni kun wantoota garaagaraa qilleensaa fi bubbee waloltoota kana dhaggeeffachuurra qabsoo dhugaa kan hidhannoon isa barbaachisu yoo taate kan karaa nagaa qabsaa'u yoo taate kaayyoo Adda Bilisummaa Oromoo qabatee wareegama guddaa itti kaffalaa dhufe kana qabatee yoo galmaan ga'een alatti ammas bilisummaa nan argadhachuu hin qabu. Inni guddaan ammas dhaloota ammaa kana burjaajessaa jiru eeggattummaadha. As ta'anii ofii mana ofii keessa taa'u bakka fedhii ofii oolaa kanneen Oromoof qabsoofna jedhanii bosona keessatti dheebotanii beela'anii laga keessatti dhagaa fi mukarra bulaa holqa keessa bulaa kanneen Oromoof qabsaa'an kana. As ta'anii irraa eeguullee irra darbanii komachuu fi arrabsuun waan dhaloota kanarraa hin eegamnetti mul'ata. Kanaafuu kanarraa qusachuu danda'amnaan karaa danda'aniin qabsaa'u. Kanaan alatti garuu namoonni bosonatti galanii laga keessaa holqa keessaa akkasitti beelaaf deebuu rakkachaa qorraa fi ho'aan gubachaa akkasittiin uummata Oromoo qabsaa'an kun bu'aa biraa yookaan maqaa yookaan aangoo yookaan maallaqa Oromoo irraa barbaadan hin qaban. Mirga Oromoo kabachiifnaaf qofa waan ta'eef yeroo hedduu isaanitti xurii faaluu dhiisanii gama danda'ameen qabsaa'u. Kallattii qabsaan dhugaan dhaabbanni dhugaan Oromoo qabsaa'u kana hiriiranii qabsoo kana galmaan ga'uuf carraaquutu irra jiraata malee jecha loltootaa hunda dhaga'uudhaa miti. Akkasumas eeggattummaa humna ofiitiin olii yookiin immoo garmalee eeggachuu tokko keessa seenaniiti. Asxaanii ittuma bilisummaa eeggachuu qabatu hin taane bilisummaan tolaan takkaan dhuftu bilisummaan karaa hin eegamne hin dhuftu akka tasaan namarra hin dhuftu carraas miti bilisummaan. Bilisummaan qabsoo fi wareegama aarsaa guddaa kaffalanii kan wareegamee kan itti aanu aargu jedhee akkasittiin itti qabsaa'udha. Inni biraan akkuma beekamu qabsaa'onni hedduun qabsoo nu dhaalchisaniiru. Fakkeenyaaf waaqoo guutuu guyyaa bosona seenee qabsaa ture. Gabrummaa dandeenyu iddaan buqqee dadhabnu ilma itti guddifna jedhee ilmaan inni itti guddise nuyi kana nuun jechoota kana ammallee irra deebinee dhaloota itti guddifna jechuu hin qabnu. Kanaaf booda bilisummaatti yookiin immoo gabrummaa kan buqqisu dhaloonni itti guddifnu jiru nu dhaloota itti guddifame sana. Kanaaf booda dhaloota biraa dhaalchisuu hin qabnu ilmaan keenya gabrummaa buqqisu jennee wanti nu itti guddisuuf karoorsinu hin jiru nuuma buqqisuu qaba akkasittiin. Ofitti murteessinee dirqama lammummaa fi dirqama eenyummaa keenya bahuun irra jiraatan jedhu. Yeroo tokko tokko keessumaa waggaa sadii yookiin lama asitti holola Adda Bilisummaa Oromoon hin jiru, waraanni bilisummaa Oromoon hin jiru jedhu tokkotu jira. Kunis immoo maaliif akka isaan akkas jedhanillee amma tokkotti nuu kaasteetta. Adda Bilisummaa Oromoon hin jiru yookiin waraanni bilisummaa Oromoon hin jiru jechuudhaa fi kan nama dandeessisee lafa jiran wallaaluudhaa. Eenyutu qabsoo bilisummaa Oromoo asiin akka gahee wallaaluu fi eenyutu akka Oromoon hagaarraa kanallee jiraatu akka wanti Oromoon qabu hundi hagaarraa kan akka jiraatu kan taasisa Adda Bilisummaa Oromoo ta'uusaa wallaaluu isaaniiti. Akkasuma Adda Bilisummaa Oromoon qabsoo taasiseen uummata Oromoo hunda akka sabaatti walitti qabee qabsoo barsiiseera. Kana wallaaluu isaaniitiin irrallee holola garaagaraa yeroo isaan oofantu mul'ata.
akkasuma ummanni oromoo moggaasa alagaan kenneef dhiise ani oromoodha akka ofiin jedhu taasiseera kanas wallaaluu isaaniiti. Daangaa oromiyaa har'aa kana wareegama guddaa kaffalee sarareera. Lafti oromoo oromiyaa akka jedhamu taasiseera. Oromoon aadaa fi afaan ofiitiin akka tajaajilamu taasiseera. Qubeen afaan oromoo akka barsiifamu beekamtii kennee daggaasiseera. Kana qofa miti oromoon akka oromootti wal bareera dhaloota ofii wal barsiiseera. Ayyaanonni oromoo sirna gabroonfataan baranii turan haggi tokko deebi'anii akka kabajaman ta'eera. Sirni gadaa Gujii fi Booranatti galee ture illee akka kutaa oromiyaa hundatti deebi'u kan taasise Adda Bilisummaa Oromooti. Kana qofa miti gaa ayyaanni irreechaa akka kabajamu ta'eera. Ayyaanni irreechaa har'a uummanni miliyoonni meeqa ba'ee kabajatee galu kana Adda Bilisummaa Oromootu akka inni deebi'ee kabajamu kan taasise Adda Bilisummaa Oromoodha. Kana qofa miti Adda Bilisummaa Oromoon waan hedduu saba kanaaf buuse. Egaa har'a Adda Bilisummaa Oromoon hin jiru yommuu jedhan hojiiwwan qabatamaa kanneen haaluu isaaniiti jechuudha. Ammas Adda Bilisummaa Oromoon humna jabaa duraan qabu. Waraana Bilisummaa Oromoo cinatti qeerroo Bilisummaa Oromoo ijaarratee sochii isaatti jira. Mee gara gaaffii keenya sitanutti yoo dabarre dhimmuma kana keessaa utuu hin ba'in warri tokko tokko qabsoo Bilisummaa Oromoo kana akka waan yookiin qeerroo Bilisummaa Oromoo kana akka waan harkaa qabaniitti hundeen isaa akka Adda Bilisummaa Oromoo hin taanetti yommuu kaasan agarra. Qeerroo Bilisummaa Oromoo kana balleessuu fi laaffisuudhaaf ijaarsa adda addaa irratti ijaaraa turaniiru. Sun garuu milkaa'uu waan hin dandeenyeef ammamoo maqaa foolleetiin sochii qeerroo Bilisummaa Oromoo sakaaluuf yommuu yaalan agarra. Mee dhimma kana jalqabarallee akka kaasuuf yaalteettaa atakkamiin ilaalta dhimma foollee bu'uureffamu foollee kana wal qabsiise jechuudha. Kan duraarraa yookaan Addi Bilisummaa Oromoo kina baa'uun hin jiru kanneen jedhan har'aa miti duraaniin ni jedhanii. Akkas jechuun immoo maaliif hin jiru gaafa jedhee uummanni Oromoo abdii kutate namni waan barbaadu gaafa dhabe waanuma dhabe waanuma duraan jibbetti deebi'a. Addi Bilisummaa Oromoo hin jiru yoo jedhan viidiyoo kan harka wayyaaneetiin hojjetamte kanatti deebi'ee akka harka kennatu yookaan akka abdii mul'atee qaamni sirga duroomsu kamiif harka kenne akka jiraatuuf saayikoloojikaalii waan irratti yaadame hojjetame waan ta'eef kun waan nama mamsiisu yookiin immoo waan nama shakkisiisu miti sababa kanaaf hin jiru kan jedhani. Isa kanaafis immoo Addi Bilisummaa Oromoo kan hin jiru jedhu kanaaf as ba'eetii sababa inni akkas jedheef kun waas hin jira jedhee waan itti mul'isu hin qabu. Addi Bilisummaa Oromoo kaayyoo isaaf jiraata, sabaaf jiraata. Karooraa fi sagantaa isaa qabatee siyaasa isaa qabsoo isaa itti ufaa tarkaanfataa deema malee namni takka har'a yoo fedhee foogii gubbaa taa'ee gamoo keessa taa'ee Addi Bilisummaa hin jiru yoo jedhee gamoo kana keessatti argamee Addi Bilisummaa Oromoo kunuutin hin jira jechuuf hin qabu. Hin jiraatus waan akkasii. Akkas jechuun gama kaaniin jira gaafa inni jedhu bakka inni jiru argatanii yookaan immoo karaa danda'ameen irratti xaxuuf waan ta'eef hin jiru jedhamee fi. Lakki ni jira waan jedhu nama nurraan eegamu Adda Bilisummaa Oromoodhaa si hin barbaachisu. Jiraachuun Adda Bilisummaa Oromoo diinarraa si hin eegamu yookiin diina biratti dhufanii mirkaneessuu si hin gaafatu. Adda Bilisummaa Oromoo bakka isaa jira, kaayyoo isaaf jiraata, sabaaf jiraata, sagantaa karoora mataa isaa qaba malee jirtaa eessa jirtaa bakka kanaa jirtaa hidhee diinni gaafataa olee fi waan kana waliin cinqamaa dararamaa oluu si hin qabu gahee isaa qofa hojjeta. Kana malees Addi Bilisummaa Oromoo walaloo diina akkasittiin jedhaa oolu gurra ittiin dhaga'uus hin qabu. Sammuu ittiin kana caqasuus hin qabu. Sagantaa fi kaayyoon isaatu waan itti hedduu ta'eef kaayyoo isaa sagantaa isaa qofa dalagaa oola. Nama biraatiin kanneen gahee qabsoo Adda Bilisummaa Oromootiin as gahee kana hunda keenya jedhaa oolan namaluma diinaa Itoophiyaan. Angarraa waajjira keessattuu afaan Amaaraatiin hojjetaa jirtu yookaan immoo afaan Oromoo caccabaa kanaan hojjetaa jirtu qubee yuunati fidee yeroo jedhan qaban. Kanaaf immoo dhagaa fi mukkeen gurguddoo angarraa qubeen irratti bocamellee bakka qubsuma Adda Bilisummaa Oromoo duraanirraa ka'ee ni jira. Maanguddoon duun lagatti baratanii har'aa dhaloota qubee kana caalaa seeraan afaan Oromoo qubeessuu danda'an ragaadha. Sababa kanaaf wantoota. Qabsoo Bilisummaa Oromoo keessatti Adda Bilisummaa Oromootiin galmaan hunda kan isaanii godhachuuf hanga irraatti carraaqqiin Oppidiyoon fi ergamtoonni wayyaaniin gooniin jiru. Kanarra darbee qeerroo dhiyeenya kana Adda Bilisummaa Oromoo kan wantaa godhee uummata biratti kan beekame waggaa lamaan sadii asii kan uummata bal'aa ta'e uummata biratti erga dhagahame isaa asittuu yeroo dhiyoodha kan
opidio fi qaamonni biraa qeerroo jecha jedhu kan dhagahan. Kanaan alatti waan beekaniin qabanii. Isaan alatti immoo fakkaattonni opidio fi eegamtoonni wayyaanii kanneen biroo miidiyaalee fi maas miidiyaa garaa garaa irraati akkuma maqaa qeerroo dhagahaniin tooftaa garaa garaan siyaasa adda bilisummaa Oromoo of fakkeessanii afaanitti sana dibachuudhaan qabsaa of fakkeessuudhaan yeroo itti qeerroo kana harka adda bilisummaa Oromootii baasuuf shiroota garaa garaa xaxaa deemantu jira. Kana jechuun immoo bakka takka ta'anii teekinooloojii guddateetti fayyadamanii feesbuukiidhaan namoota adda addaa quunnamuudhaan wantootuma karaa keessaatiin dhaamsa isaan dhaqqabu poostii gochuudhaan abbaa qabsoo yookaan abbaa qeerroo gochuuf namoonni tattaafatan hedduudha. Achi booda immoo oppidiyoon biyya keessaa yeroodhaa gara yerootti jechoota qabsoo qabsaa'onni dubbataa turan shaakaluudhaan erga leenji'anii booda jechoota sanaan laphee qeerroo bituudhaaf yookiin immoo laphee qabsaa'otaa kana boojiuudhaaf tattaaffii hedduu erga godhanii booda maqaa qeerroo jettu kana akka harka isaanii galuuf yaalii gurguddaa taasisanii ofitti harkisuudhaan ofitti hawwachuudhaan qabsaa'ota baruu fi akkasumas qeerroo gurmeeffachuu eegalanii achi booda ergama isaanii ittiin galmaan gaachuuf hangarraa carraaqaa jiranii. Dabalataan foollee jechuun karaa biraa waraana gadaati yookiin waraana abbootii gadaati. Kan abbaa gadaatu foollee ijaarrataa, abbaa gadaatu to'ata, tarsiimoo fi dambii abbaan gadaa baaseen hoogganamanii garuu yeroo ammaa kana sanas fakkeessanii garaagarummaa baatii sadii afurii keessatti foollee harka abbootii gadaatti fuudhanii ofiin foollee ijaarratanii. Gandaa fi bakkeewwan garaa garaa keessatti daballummaa wayyaaniitiif yeroo itti fayyadaman yookiin immoo hojii farraa qabsoo uummata Oromootiif yeroo isaan itti fayyadaman ni argina. Inni kun gabaabumatti foollee jechuun yoo abbootii gadaatiin hin hoogganamne abbootii gadaallee yeroo itti abbootii gadaa sobaa yookiin abbootii gadaa ergama oppidiyoo galmaan ga'uu danda'an ganda keessaa walitti qabachuun abbootii gadaadhaan ni yaamsisanii oppidiyoo irraa ni argama. Kunis sirraa'uu qaba. Isa kanarratti immoo qeerroo bilisummaa Oromoo yookiin qabsaa'onni akka irratti qabsaa'uu qabanii foolleenis abbootii gadaa qofaan hoogganamuu qabanii. Kanaafuu foolleen maqaa oppidiyootiin maqaa dhaaba siyaasaa kamiin foolleen ijaaramu. Foollee jechuun abbaa gadaa qofaan ijaarama, abbaa gadaa qofaan to'atama. Qeerroon immoo qeerroo bilisummaa Oromooti yookaan immoo qeerroon akkuma jalqabayyuu kaasee maqaa itti yaa'u yookiin maqaa ijaarame adda bilisummaa Oromoo jalqabaa waan ta'eef adda bilisummaa Oromootiin kan hoogganamu. Qeerroon bakka hundatti ijaaramee qabsoo qaba qabsaa'u. Foolleen immoo abbootii gadaatiin ijaaramanii akkuma waraana gadaa duraatiin nagaa uummata Oromoo eegsisuuf diinota qabsoo Oromoo kana laamsisuuf qe'ee Oromoo saamuuf deeman irratti tarkaanfii fudhachuun gaachana sabaa ta'uu qaban malee ergama diinaa galmaan ga'uuf oppidiyoon hoogganamanii oppidiyoodhaan ijaaramuun irra hin jiraatu. Dhaggeeffattoota keenya gaaffiif deebii keenya kutaa sadaffaa sagantaa taanuun itti fufna obsaan nu eega. Ani gabrummaa baadhee akka horiitti ittiin buluu nyaadhee jedheen garaa kutadhee dirree dhiiraa filadhee gogombisaan jira kunoo hidhadhe. Lolii akeerroo biyya paakeetiin sumaafiin sirraan dhiyeessinee daangarraa kukuffisaa jira huboonni. Egaan dhaggeeffattoota keenya sagantaan guyyaa har'aaf qopheeffanne kana fakkaata. Waan nu dhaggeeffattaniif galanni keessan bilisummaa haa ta'u jechaa qophii guyyaa biroon hanga walagarutti nagaa nuuf tura. Injifannoon uummata Oromootiif gadaan gadaa bilisummaati.